يا الله خلقته نوكن تديني أمن يا ربي رحمتك ديني مكاكتين جلك بسم الله الرحمن الرحيم جن يا إلهي ولتنون النسي الحمد لله أما اللي ياتكين بكانو قهي نمني كي كبو خسار والله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، كبجمتو تبلي وانكيا حال كنا في حال قرآنا أكمل التيرة، يعني كنا حقم قرآن ربيتي ولتر الرآجرة هدون ما قرآن في يادو ديسي، هدون ما barruu namni barreesseen qur'aana rabbii irraa duroome, hedduun namaa qur'aana dhiiseeti waan biraatti shaagale nama rabbi rahmata isaa godhe malee. Hattaa imaamman masjiidaa garigariin akka qur'aanni barbaadu akka qur'aanni qara'uun barbaachisutti qara'uu dhiisanii irraa shaagalanii jiran, isa haffazuu fi isa xiinxalluu irraa. Hattaa xalabaan ilmii qur'aana irraa shaagaluu heddummeessan nama naadira nama rabbi isaa laaffise malee, sunuu nama qur'aana qomatti haffazu yookaa garii isaa ka haffazu. Hedduun namaa odoo qur'aana kana haffazi jedhaniini akka waan gaara wahii duyda isaarra kaahaniitti itti ulfaata. Ma'anaan kanaa islaamummaan qalbii teenna keessatti carqaa'uudha, islaamummaan nu keessatti laafuudha, iimaanni nu keessatti du'uudha. Qur'aana kanaan malee hin tumsamnu, qur'aana kanaan malee hin jabaannu, qur'aana kanaan malee mataa ol hin qabannu. Yoo qur'aana rabbii dhiifne, yoo qur'aana rabbii daganne, rabbiin ol aane xiqqeenna nuti keessaan baane ka duniyaatii fi ka aakhiraa keessa nu kaa'a, salphinna nu keessaan baane keessa nu seensisa, gabrummaa badduu keessa nu galcha rabbiin kenna. Yoo nuti qur'aana isaa dhiifneetiin hin ganne, itti dalaguullee dhiifnee, isa qara'uullee dhiifnee, isa to'achuu dhiifneetiin hin ganne. Warri qur'aanaan aduwwoome yeroo akkaataa itti ummata islaamaa kana balleessan walii dhaaman akkana waliin jedhan. Nama tokkotu iyyuu mee qur'aana kanaa fi ummata islaamaa akkamitti gargar foonaa, akkamitti qoma keessaa baafnaa jedheetiin inni dubbannaaniin ka rabbiin qalbii isaa goyse ka biraa maal jedhee waa hillummaan isaa na'tii ila almushafi fanumazziquhu, qur'aanuma isaan qaban kana haa harkaa ciccirru jedhe, bakkuma arginitti qur'aanuma kana haa bittinneessinuu jedhe. Laa akkasii miti jedheen, qoma isaanii keessa jiraa qur'aanni ka waraqaa gubbaa kanaa miti. Haga qoma isaanii ciccirree waan badaa qoma keessa galchinee qur'aana achii baafnutti ummata islaamaa kana salphisuu hin dandeenyu jedheen. Waan ajaa'ibaati. Aduwwoonni islaamaa yoo dubartiin hijaaba godhatte kadhiin isaan danfu, yoo isiin hijaaba ofiitiin baratte ka qalbiin isaa dhiphattu, ka bakka seenu dhabu, ka dachiin itti dukkanooytu, yoo shabaabni siimaa islaamummaa mul'iseetiin hin deeme, ka halkan rafee hin bulle, ka waanyoon isa gubdu, islaamummaa tana keessaa homa taheenuu tahuu nama luqqisuu barbaada. Waa sadi haga islaama keessa jiran diin isaanii kanarraa baasuu hin dandeennuu jedhe. Meeqa kam yaadde? Barataa meeqa mana barumsaatii ari'an sababa kanaan? Warri qalbiin isaanii jibbaadhaan guuttamte, dubartii ijoollee shamarranii meeqa hijaabaaf jecha akka isiin gartee sadarkaa hin geenne godhan. Ija isaaniitu dhiiga dibata, ija isaaniitu iyyuu gubata, qalbii isaaniitu hirriba dhaba yoo namni islaamummaa mul'ise. Kanaaf waa sadi yoo isaan keessaa baafne malee islaamummaa kanarraa deebisuu hin dandeenyu, diin kanarraa luqqisuu hin dandeenyu jedhan. Tokkoffaa qoma isaanii keessaa qur'aana haa baafnu jedhan. Homa goone goonee sirba itti finnee maalii jennee uma homaan shamaraa fi dhiira walitti gadi dhiifnee Balaan gartanii jidduu isaaniitti haa seentu. Qur'aana irraa isaan haa baafnu jedhan. Takka. Lammaffaa, minbara jum'aa gubbaarraa imaamman gartanii khuxbaa gootu kana haa balleessinuu jedhan. Homa goone goone. Sadaffaa, ka'abaa ummanni itti deemee achi teessanii iimaana isaanii jaddadatanii haarawoonfatanii mirqaanaa fi nashaaxan irraa dacha'an kana ka'abaa kana achii haa balleessinuu jedhan. Ajaa'iba! Yoo waa sadii kana balleessine islaamummaa irratti murtii dhumaa, tarkaanfii dhumaa fudhannee jirraa waliin jedhanii irratti dalagaa turan zamana dheeraa, garuu ittiin milkooyne malee. Ufii itti milkaa'uu dhabnaan aduwwii gartanii manuma keenna keessaa nutti kaahan, kama islaamummaa himatu, ka rabbiin keessatti si moromu, ka qur'aana keessatti si moromu, ka qur'aanni kun makhluuqa jedhu, ka qur'aanni kun ir'uudha jedhu, ummata raafidaafaa ummata islaamaa keessatti uuman jecha. Warri isaan uuman kun qaraatima qur'aanaatuu qara'ee kan beeyne. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. دوب أمني كوني من برا علماء كينا إرى خطبة قدو غوغوي سوفدان شام سوفدان مدسان أتشي بلي سوفدان أكا من بري كينا وان برا lallabu, akka minbarri keenna waan iimaanaan waliin qabanne dubbatu akkas godhuu fedhan. Kun keeydii isaaniiti. Caalima silaa ilmii qabu achii kaasanii nama ilmii hin qabne jaahila achi fidan. Wamaa keeydu lkaafiriina illaa fi dalaal. Ittin milkooyin rabbi isaan hin milkeessu. Kanaaf obboleewwan kiyyaa ka dhiiraatii fi ka shamaraa, yaa man akhrajahu Allaahu min adh-dhulumaati ila an-nuur, yaa nama rabbiin dukkana shirkii keessaa qur'aana kanaan gara nuura tawxiidaatti si baase, mana keennatti haa dachaanu, ilmaan teennatti haa deebinu, qalbii teennatti deebinee qur'aana rabbiitiin haa jiraachifnu, kitaaba rabbiitiin haa dheenginu ijoollee teenna, qajeelluma rabbi irra haa barbaannu, rabbi nu qajeelcha. Macaanii qur'aanaa kana tadabbura haa goonu, rabbii keenna irraa milkooyna. Qajeelluma qur'aana kana keessa haa barbaannu, rabbiin isa buuse nu qajeelcha. Dilii teenna nuu araarama, macasiyaa teenna nuu dhiisa, ta fuulduraatii fi ta tartellee rabbi nuu dhiisa. Ta tarte nuu dhiisee ta fuulduraarraa nu qaba rabbiin keenna, dilii irraa nu dhoorga. Mana keenna iimaanaan nu jiraachisa yoo nu qur'aanatti gorre, qalbii teenna iimaanaan jiraachisa yoo nu qur'aanatti gorre, ilmaan teenna nuu qajeelcha yoo nuti qur'aanatti gorre, duniyaa nuu qajeelcha rabbiin yoo nuti qur'aanatti gorre, deebii gaarii gara isaa nu deebisa rabbiin keenna yoo nu qur'aanatti gorre. Jiini keessa jirru ji'a qur'aanaati, ji'a qaraatiiti, ji'a mindaan keessa dachaa namaa ta'u. Kanaaf qur'aana haa qaraanu. Rabbiin ol aane mindaa nuuf haa kennu. Qaraatii isaa irrattillee, tadabbura isaa irrattillee, ijumaan laallee qur'aana kana jechuu irrattillee rabbi mindaa isaa nuu haa kennu. Qalbii teennaa fi mana keennaa fi ilmaan keennaa rahmataan rabbi nu haa guutu, barakaan rabbi nu haa guutu, qajeellumaaf ifaa qur'aana kanaan rabbi nu haa guutu, qoma keenna iimaanaan rabbi nu haa guutu, yaqiinaan rabbi nu haa guutu, khayrii adda addaa ta gabroota isaatii kenneen rabbi qalbii teenna nu haa guutu, khayrii gabrootaa kenne rabbi nu haa kennu. Qur'aana wajjiin haa jiraannu, qur'aana wajjiin haa teennu, qur'aana haa hubannu, qur'aana haa qaraanu, ilmaan teenna irratti haa guddifannu, qalbii teenna qur'aanaan haa gorfannu. اللهم أعنا على تلاوة كتابك آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعلنا ممن يقرأه فيقوده إلى جنات النعيم. اللهم وتقبل منا رمضان صيامه وقيامه وتلاوته وصدقته يا رب العالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.